agabadada kabajamto tada watto tafi ordofto tatenna odubiya datif jennesini qabanne yanirrati odwarra kaseni dubbisu andanil bali sorereti durarratti matote odusentemu jalqaba godina guji baha magala adolatte jecha duchan polisonni oromiya rawatani namota kudani oliya jefaman kessa chamarre enuma esi wallalamte takka manni qopessa buljinsa magala adola woyu akkawale himamera Reefa namoota ijjeesane namaaf kennuuf illee poolisoonni Oromiyaa gatii rasaasaa gaafachaa akka turan himameera. Ilmaan Oromoo manneen hidhaa biyya Liibiyaa keessatti garmalee rakkachaa akka jiran dhagameera. Ummanni godina Wallagga Bahaa aanaa Waamaa Hagaloo magaalaa Qassoo namoota maqaa warshaa waamaa kusa'eetiin uummata saamaa turan akka seeratti dhiyaatanii fi gaafataniirani. Itoophiyaa keessatti qaala'insi jireenyaa uummatatti hedduu akka hammaate dhagamee jira. Uummatillee bakka itti iyyatu dhabeera kan jedhan matoota oduu irratti amma oduu bal'inaa isin dhageessina. Godina Gujiibaa magaalaa Doolaatti ijjechaa duuchaan poolisoonni Oromiyaa raawwatanii namoota 10 olii ajjeefaman keessa chamarre enuma isi himbekamne manni qopessa bulchinsa magala dola woyu akawale himame jiram polison oromia re fanamota jesan kenni safille gati rasasa ka gafacha katuranille satla me jiram midda fi hidan woran woyane te fi polison oromia umataran ga jiranille hammate tifufe jiram dabala to dukana kan mangaditti isinifdes Ijjecha duuchaan poolisoonni Oromiyaa magaalaa Doolaatti raawwatanii namoota 10 olii jeefaman keessa shamarree eenyummaa isii wallaalamte takka manni qopheessaa bulchiinsa magaalaa Doolaa wayyuu akka awwaalelle maddi odeeffannoo kennaa saaxileera. Poolisoonni Oromiyaa illee magaalaa Doolaatti reeffa namoota ijjeessanii lakkoofsaa turanii fi reeffa manni qopheessaa magaalaa awwaaleef illee gatii rasaasaa jechuun nama ijjeessanii fi maallaqa akka gaafataa turan maddi odeeffannoo kennaa kun akkana dubbateera. Olli dhiirumma hamattuu namarra raawwatamaa jira. Gaafuma miila hiriira dargaggeessan gatii qawwee xiyyitiillee kaffaltamanii reeffaan fudhatan fa'aa turte. Gargaaruun guddaattu reebicha guddaattu adoola irratti geggeeffamu jira. Kun dhuguma gatii rasaasaa gatii xiyyitii kanfaltaman reeffan fudhatan jechuun dhugaadha moo qabatamaa kun uummati hin beekaa akkas jedhte dhugumaan poolisiin. Dubartiin wayii duutee turte gaafa hiriirafanii gatii xiyyitiin kaffaltanii jetteeni kana guddoo kan raawwattu jirtu poolisootaa fi ajajoota godinaati. Kaffalchiisanii gatii rasaasaa yookiin xiyyitii kana? Intalli tun karaa mana qopheessaatiin awwaalamte. Maatii fiillee dhaguu hin dandeenye mana qopheessaatu awwaale kan magaalaa. Eessa intaltu warra eessaati dhalootaa eessa? Maqaa haga ammaatti adireesii fi argachuu hin dandeenye addeesii fi bakka dhaloota ishii argachuu hin dandeenye gocha garaa jabinaa kana kan raawwataa jiru jarroota maqaan isaanii karaa peejiitii barreeffamee warroomaa bulchiinsa poolisii kanatti akka malee nama godhu jira. Intalti duute tun dhalattu achiiti moo naannoo biraarraa dhufte moo attan nami sii beeku yookiin fira dhabanee mazagaajaa yookiin manni qopheessaa awwaale? Gaggaafataa turre eeluu ishiillee beekuun dandeenye akkasiin manni qopheessaa ishii awwaaluu danda'ee jira jechuudha. Gaafa nami hedduu adoolladhumatti taan duute isiillee? Isiillee gaafa sanii warree gamtee isiillee gaafa warree gamtee. Mormii haaromsa eeyyama warshaa Midrook laga dambeetiin walqabatee ijjechaa fi dhaan guddaan godinaalee Gujii lamaan keessattuu raawwatameera. Mormii fi qabsoo qeerroo fi uummataatiin haaromsi eeyyama warshaa Midrook laga dambee dhaabatullee hidhaa fi miidhaan poolisoota Oromiyaatii fi loltoota wayyaaneetii uummata naannoo irratti raawwatamaa jiru ammallee cimee itti fufee jira. Hidhaa fi dhaanicha keessumattuu magaalaa Doolaa wayyuu keessatti ammaayyuu akka itti fufee jiru madda odeeffannoo kennaa himeera. Poolisoonni Oromiyaatii fi Komaandi Poostii wayyaanee riipoortera bulchiinsa magaalaa Doolaa wayyuu
Afurki alamu nama jeda mulle kabane hina nerani. So chike roke sar kakabda jechu akkaida maddo de fannoke nakun akkana dubbatera. Entane Hagamati of Hurk Alamu Kanduramu Manaj Hagamat Bayonamasa Kana Awani Mede Batalman in Juru Namiki Rohanabur Messi. She wanted to see Hanga Amati Manaidati Bahundan Dende Achumakes Ojata Motumati Moti is a Kami Hidani Afur Kalamu. Higa hidame buli mekage. Higa hidame kuture da guja hira ra jalkawe ki kan hidame marwa kufte ki kan kabde wate. Malo jata ni hojata akuma san communicationi an ati mo huji jijira ter. Polis on Normia Itiga Fatama, Bulchin Samna Nama, Collegi Barnota Barsisota Dola, Obbo Bilus or Sagodana Lehidane, the Nakana to manage at Chapsanerani. Obbo Bilus or Sairo Amma meet Lachima Ragahe, Ya Lafi Hospitala Akase Nejru, Madode Fanoke Nakun at the Serum. Kodana jadamada harikara olana humna nama kolleji banna to barso thado lati bakti guchikun iskara wate nando noki kanya da muganda duwa toko kesati polisi ana adola red dating guchikun kango dami makan namu thalen era mejra toko fan koroni jadama kunimo polis makaye gamma chuki gamma dada Isan dan waktu itu kerana sama juga, namun jadi kuno gosok sukan ni bisa umum romo rawan rawat tiada macam sebera dalalat asmuri afan ke sekarang sudah si dan kukuta jadi sahaja sejak ini dan kamu ama referi dari negara dan di jenis jurulun kania bersufi kan nama wa sudah jisuh. Polison Oromia badi kanjel kabane kolleji adola irratti. Harralle polison Oromia tun badi irra akkainna abbati madden kenna himanerani. Polison Oromia magala adola unju liyu polisi somali tantatu gitti. Ammanun kumichisi kumichi namarra hinta tanni nani soda gugurto kez jirador. Gama brate waran weyane adola dabalate dule anale godina guji heddu ke satti kubachuni. Umata tumu fi hidun abao isinke sagalejira abao baasa jechu umata darara kajiranile madore fanoke nakun adde sera. Manuromo manene hidabi ya libya kesati garmale rakacha kajiram nagyame jiram. Abdunasir Haji Hassan dabala tawdugana kende fatera. Manen hida biya libya kesati ilman oromo akka garmale rakacha jiran nagyama tijira. Odun gama biya libyati asbati odu dararama fi hirar ilman oromo kabati rufte akkataate gabasni bilbilan acirra arkanne ifabasi tijra. Akka gabas khanatis ilman oromo la jirenyi biya khaysa ittihammaate biya abbaisanit jirachu laf dadlamani biyum abbaisani rat hujjatani jirachus dadlamudan akkatahan dadlamudan jirenyi baka filetanis kuno acittis jirenyi sani jirenyi mani daate Aka gada do khaysa jiran bekame tijra. Ilman oromo khannen biye libyati bakatani achi jiran mannen hida gara gara khaysa aka garin duwe garinis bukuban namo marra bahe turre duwati harkara chajiru gabas ni achirra harkan nekhoni ni addeysa. Ummanni lammi libira khannen ilman oromo ti walin manne hida khaysa jiran fakkenyaf lammi len somaliti fi lammi len iltra da yammu makanisani barre fame UNHCR ti Lihati hukusma imbasilin isani lufani lemmile isani akka biya birati gagi sajiranis beka metijra. Hata ugaru yammu ilman oromura biya Ethiopia makalotani barrifatan namni isan gafatu akka hindirres gabasani tijran. Khanamales yero ammantana mannen hida gara gara biya Libya kisati ilman oromura akka lukubota adda adda khan akka lukuba tibi fadan kabamani huba majiranis. Gabas numan acirra mdokkabe khuni mirkane se tijra. Akka odun acirra baat ifabas tutis yero ammantana imbasin Ethiopiara biye Libya qeysa jira chubatus. Rakkina ilman oromorra gaya jiru khana akka motumman kubakabus ibsame tijra.
akka gabaasa achirra bahaa jiruunis ilmaan oromoo kan hanga ammaa manuma hidhaa keessatti du'an akka toora nama 16 geesse beekameeti jira. Hangi biraatis akka dhukkubaan rakkatee nama isaan wallaanullee dhabuudhaan akka du'a hawwaa jiranis hubatameeti jira. Mootummaan wayyaaleedhaa biyyoota garaagaraa keessa deemuudhaan akka lammiilee biyyaa manneen hidhaa biyya alaa jiran hiiksisaa jiranis miidiyaalee mootummaatiin akka odeessaa jiran waanuma beekamudha. Haa ta'u garuu ilmaan oromoodhaa kanneen mana hidhaa biyya Liibiyaa keessatti du'aa fi jiruu jidduutti solloqaa jiran akkamiin qalbii mootummaa sanuu mootummaa yeroo ammaan tana ilma oromootu biyya bulchaadhaan miidiyaan odeessaa jiru kanatti dagatamanii jecha warri gaafatanis akka heddummaachaa jiran gabaasamaati jira. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed akka biyya Saawud Arabiyaa dhaqee hidhamtoota hanga toora nama 1,000 mana hidhaatii baasisees waanuma yaadatamudha. Haa ta'u garuu ilmaan oromoo kanneen biyya Liibiyaa keessatti mana hidhaatti garii du'aan boqatanii gariis dhukkubaan hiraaraa jiru hin dhageenye moo akka hin dhageenye barbaadeetii jecha warri dubbii tana dhagaye akka gaafatanis beekameeti jira. Akka namoota dubbii tana xinxalaa jiranittis yoo ta'e siyaasaan yeroo ammaan tanaa muummichi ministeeraa yeroon yeroo araaraati jecha hidhamtoota hanga 1,000 mana hidhaatii baasanii hanga 1,000 itti dhiisan kuni akka tooftaa yeroo bitannaa ta'ee fi akka tooftaa dagachiisu ta'es ibsaniiti jiran. Yeroo ammaan tanaa ilmaan oromoo mana hidhaa biyya Liibiyaa keessa hangi carraa bilbilaa argachuutiin fayyadamanii ergaa isaanii kana gara Oromiyaa News Networkii ergatan kuni ammatti waan biraa gochuu dadhabamus akka daddaffiidhaan ummanni oromoo UNHCRitti nuuf iyyuu barbaannaa jechuudhaan akka dhaamsa isaanii dhaamaniis ifateeti jira. Ummanni godina Wallagga ba'aanaa Waamaa Haagaloo magaala Qassoo namoota maqaa warshaa waamaa kusa'eetiin ummata saamaa turan seeratti akka dhiyaatanii fi gaafataniira. Ayyaantuu Gadaa dabalata qabdi. Naannoo Waamaa Haagaloo magaalaa Qassootti duula haaromsaa maqaa jedhuun ergamtoota OPDO walgahii gaggeessuu fi uummata magaalichaa afaan faajjessuuf jedhan jalaa fashalaa'uun dhaga'ameera. Qeerroon Qassoo akka gabaasetti maqaa amma Oromoo naan ga'eera jedhuun uummata sossobaaf yeroo ba'anitti uummati ammallee qabsoon keenya karaarra jira kan ilmaan Oromoo ajjeesaa ba'ee fi itti jiru akkasumas kan maqaa warshaa waamaa kusaa'ee jedhuun uummata keenya saamaa yoo naga'ee fi ittis jiruutu seeratti hin dhiyaatin wanti isin wajjin haasofnu hin jiru jechuun uummata magaalichaa waltajjicha diduu fi aangaa'ota aanichaa kanneen farra uummataa ta'an walfakkaatuun yookaan shaggar kaabaatti leenjii naannota godinichaan gaggeessamaa ture uummaticha caalaatti beekamsiisuu odeessi qeerroo fiichee abbichuu nyaa'aa fi daagaa maddeessee jira. Akka qeerroo fi qarree salaalee jedhanitti aasxaan yuunivarsiitii salaalee kan uummata oromoo baachoo tuulamaa yookaan boorana kaabaa hin ibsine gaggeessitoota yuunivarsiitii salaaleen qophaa'e eenyummaa uummatichaa kan hin calaqqifnee fi bakka hin buune ta'uu eeruudhaan hatattamatti akka sirratu uummatichi gadi jabeessee gaafachuusaa qeerroon salaalee gabaasee jira. Gabaasa Oromiyaa News Networkiif Ana Ayyaantuu Gadaatti. Itoophiyaa keessatti qaala'insi jireenyaa uummataatti hammaatee uummati rakkataa akka jirullee nagamee jira. Uummanni ammoo bakka itti iyyatullee dhabameera jedhameera. Abdul Naasir Haajaasan ammallee waan qopheeffate qaba. Hedduu qaala'eef uummanni bakka itti iyyatu dhabee akka mootummaarraa abdii kutate gabaasamaati jira. Akka oduun biyya keessa bahaa jirtu ifa baastutti jireenyi uummataa hanga durirraa hedduu qaala'ee akka galiin uummataa waabituu dadhabee humni lubbuudhaan jiraachuu akka shakkisiisaa jirus dhaga'amaati jira. Gabaasni amma biyya keessaa bahaa jiru galiin uummanni argatuu fi wanti magaalaa keessaa bitan hedduu wal dhibee akka uummanni mootummaarratti abdii kutates gabaasni arganne kuni ni addeessa. Mootummaan wayyaaleedhaa yeroo adda addaa galiin uummataa ol ka'ee jireenyi hawaasa haala gaarii keessa jira jedhee miidiyaalee garaagaraatiif ololchuus dhugaan lafarra jirtu garuu akka waan mootummaan ji'u akka hin ta'in uummanni ifumaafu akka ragaa bahaa jiru mirkanaa'eetu jira. Yeroo ammaan tana qarshiin Itoophiyaa gatii dhabee waabituu dadhabuudhaan akka hedduu gadi cabees waan ifaan ifatti beekamudha. Haalli kunis tarkaanfii mootummaan investimentii fi qusannaa jajjabeessuudhaaf fudhanne haa jiru malee
xiinxaltoonni siyaasaa garuu haala yeroo hufiinsa mootummootaa akka ta'e hedduu irraa dudubbachaa akka jiranis beekameeti jira. Qaala'uun jireenyaa kun yeroo ammaan tana hojjettoota mootummaa irratti akka hedduu hammaachaa jiruu fi akka hojiin mootummaatis sababaadhuma kanaan hedduu hufaa dhufes maddeen keessa beektota irraa ifateeti jira. Akka maddeen kanaattis jireenya hedduu qaala'u kana ifirraa salphisuudhaaf hojjettoonni mootummaa galii dabalataa barbaacha akka yeroo hojii dhiisanii bahanis ifateeti jira. Kanumaan walqabateetis aanga'oonni biiroolee mootummaadhaa jireenya akkaan qaala'u kana jala miliquudhaaf akka toluuf yeroo hedduu akka gara baadiyyaa hojii ja'anii bahanii qarshiidhaan if deeggaranis keessa beektonnummaa kun gabaasaniiti jiran. Mindaan mootummaarra argatan waan bakka hin geenyeefis akka qarshii durgootiin jireenya isaanii suphanis gabaasuma kanaan addeeffameeti jira. Haa ta'u garuu durgoo mootummaa kana argachuudhaafis akka miseensummaan OPDO yookiin immoo deeggartummaan aanga'oota mootummaa barbaachisullee ifa baheeti jira. Yeroo ammaan kana sukkara bituudhaaf, zayita nyaataa bituudhaaf, daabboo bituudhaaf hiriira galanii sa'a hedduu eeggachuun waan barame ta'uun isaatis ibsamaati jira. Sababaadhuma hiriira daabboorraa kan ka'es daa'imman mana barnootaa baratan ganamaan erguun akka hafaa jirus gabaasamaati jira. Kana malees daa'imman mana barnootaa dhaqanis akka achitti beelaan hufanii yeroo hedduu gargaarsi wallaansaa itti yaamamus gabaasuma nu dhaqqabeerraa hubachuun dandeemeeti jira. Kanumarraa kan ka'es xiinxaltoonni waa'ee kana xiinxalaa jiran rakkinni biyya mudate rakkina qaala'insa jireenyaa duwwaa otoo hin ta'in rakkina roga hundaa akka ta'ee fi rakkinni qaala'insa waan dafee mootummaa saaxilee akka ta'es ifa ta'eeti jira. Oromiyaa niiwus neetworkis rakkina bishaaniitii fi rakkina ibsaatiin walqabate rakkinoota hedduu biyya keessa jiran yeroo adda addaa akka gabaasaa tures waanuma yaadatamuudha. Kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota teenna oduu har'aaf jennee simbiraan gahaa turre tun tanumaan hobbaate qophilee Oromiyaa niiwus neetworkii tafaa waliin turtii dansa.